Ani eegeen beeku malee nama guddaa akkasii ta'e inni gaafa akkas ta'e nama ni karraa qaba. Dhiiseera bakka egaa namni kun dhiise. Maaltu nama guddaa ta'e waan kana keessa na seesedhe irraa hoo deebi'e. Muktaaris innis caaltuun gaafa achi baate immoo Muktaar seeranii mattee sin barbaadattee ni kaaf irraa eegsiste kara firootti deebi'uu hin dandeessi jaalala dhugaa taanaan. Yoo dhuguma jaallatte ta'e karaa danda'uun waa'ee jaalala san dhiisee ishii baasu yookiin maatii caaltuu barbaadee waan tokko gochuu caaltuun erga achi baate isa immoo Muktaarii mattee nikaa sana ofirraa eegsistee firoo dhuguma hin jaalattee ta'e kara firootti deebi'uu hin dandeessi. Gaafa san namni kana jedhee dubbatu hin jiru. Egaa seera beeksisa. Amma laali akkam jirtu nagaadhaa fayyaa jirtu nagaa kooti fayyaa kooti isinis nagaan dhabinaadha. Akkuma beekamu na beektan jedheetuma yaada ani obboleessa firooti. Har'a viidiyoo kana kan isin hojjechuu barbaade waan addaa ta'e wayim dammoo waan biraa isinitti himuudhaaf osoo hin taane waan obboleessa firootti kan wal qabatu. Yoo isinis hin beektanii firoo maalirraa akka ture maalirraa akka jiru san durallee immoo ani hagan maal akkan gochaa ture isinis immoo hin beektan hanga ta'e wayiidha. Yoo innis waan gaariirraa kan turre bakka waan sirriirraa kan turre hundi keessanuyyuu hin beektanii anis immoo wanta sirrii kana argee too callisuu hin dandeenye yoo argitanii hirtanii viidiyoo ani kanan dura hojjedhe irratti isaan gorsaa ture yeroo qaamanis argee qaamanis tadagaagamee too irra deddeebi'ee bilbilas bilbilee fi qaamanis argee yoo akkuma amala isaa argitanii hirtanii ana akka obboleessa taatetti waan irraa eegamu hundumaayyuu godheen jira. Garuu isa bira ga'ee immoo wanta kanarraa fudhachuu hin dandeenye. Ammas yaa ta'uti waan irraa eegamu hundumaayyuu gochaa tan jira haga humna kiyyaa haga obbolummaa haga obboleessa isaa. Naa hin beektan isinis fi sababuma kanaatiin immoo sababuma waan kanaatiin innis diina baay'ee horatee hin argitanii Sa'iidoodhaanis ol lolaa ture. Muktaaris akkasuma jaartii isaati waan ta'eef innis hiisisee ture. Argitanii hirtanii yoo ammas immoo mucaan kun maal akka ta'uu qabu immoo kana booda sookan balleessaa isaatirraa sirreeffatee too'im dammoo waan gaariidha waan gaariitti deebi'a. Naani waan naa danda'amu kamiyyuu jechuudha gochaan jira. Otoo inni waan badaa keessa jirus immoo callisee waan laalu tokko ofuuyyuu hin qabu. Aga naa danda'amu humna hin qabu waan hundumaayyuu nan godha. Innis immoo tarii jaalalaaf jecha aarsaa kana hunda kafalee jedheetuma yaada malee namni akkatti waan badaatti hin seena jedheetoo yaadu nama jaartii namaatti nama haadha ijoollee taatetti namni seena jedheetoo yaadu gin yeroo tokko immoo gara jaalalaatti gaafa fudhannu jaalaluma jecha jedheetuma fudhadhe anis maaliif yeroo baay'ee tadagaagame gorseera. Gorsa kiyya irratti immoo na dubbisuu hin danda'u. Obbiraa faana na oofaa ture. Sila mucumti kunuyyuu maal ta'e jedhee gaafa yaadu kuni balleechadha moo kuni badiidha moo jedhee gaafa ilaalu ofii kiyyaafis gaafa yaadee jedhu jaalalaaf jedhee akka inni aarsaa kana kafalaa jiru akkasittiin fudhadhe malee mucaan kun jaalatteetii miti jedheetiin kanaan ani sammuu kootti yaade ta'us garuu immoo jaalallis akkaataa qabaa bifa kanaanii miti jechuun. Dubartoonni baay'een guutaniiru. Dubartoota baay'eetu jiranii lafa kanarratti namoonni isa barbaadan danuutu jira. Innis immoo sababa inni kanatti gameef kanatti fannoo jedheef hin beeku. Anis immoo waan danda'ame kanan gochaa jiruu fi akkuma inni waan badaa kana keessa ba'uu fi innis immoo kana boodas immoo qaamanis argee too'in waan naa danda'amu hundumaa nan godha yoo anis immoo wanna kallattii isaatiin dhufu hunduma isaatiiyyuu obboleessa waan ta'eef na fudhadha waan namu hundumaayyuu yoo akka waan yoo inni jecha nan jedhu nooyim dammoo gorsa nan jedhu fooyim dammoo yaada nan yaaduuf kana gaafa fudhachuu didee anaafis wanti sababa isaatiin ka'e kun aarsaa na kafalchiisuu danda'a. Maaliif obboleessa jedhaniitu sila namni baay'een hin argaa obboleessa jedhanii sila yaadaniif. Kanas sababa isaatiin miidhamuu hin danda'a. Wayim dammoo aarsaa biraa na kafalchiisuu danda'a. Ta'us garuu immoo aarsuma barbaade yoo na kafalchiise badii isaa keessatti ani calliseetis ilaalu wanna gama isaatiin dhufu hundumaayyuu akka badii isaatitti fudhadhee aarsaa barbaade yoo na kafalchiise wajjiniin akka barbaade ta'uun barbaada. Innis immoo nama waan ta'eefu bi'aansi Sa'iidoodhaanis ol lolee
Muktaaris kinoo hiisisee mana sirreessatiis gaafa bahu biyaansi yaada isaa argitaniirtu yaaduma gaarii jechuun yaaduma nama mararuu akkatti akka dogongore jaalalaaf jedhee akka aarsaa kafalaa jiru malee dhimma tokkoyyuu akka hin qabnetti haasaa achirratti gaafa argitani achittis kan gaafatame kanuma innis immoo gaafa yaadee kan ammoo balleessaa isaa kanarraa hin sirraa biyaansi waan haaraa wayiitiin hin dhufa namni maatii isaatii olii miti hanga ta'e maatii isaa hin kabaja innis immoo nuuf kabaja guddaa qaba harmee teenyaafis anaafis kabaja qaba garuu immoo amala isaa kuni sababuma jaalalaa fi ta'eeti natti fakkaata innis immoo yaada kana keessa immoo beetoo nus sammuu tokko nu qabbaneechee nus akka isatti gammannu akka isaa duraanitti akka deebi'u abdii qabna. Nus immoo waan inni keessa jiru kana haga nu danda'ametti bakka ani haga naa danda'ametti wanna narraa eegamu hundumaayyuu nan godha. Mucaan isaa beeku wayii isaan wal beekan wayii hin jira. Wal agarra jennee turre yoo innis dhufaa jira isa wajjinis immoo wanni ani haasa'u biyaansi akkuma inni gargaaramu kallattii kamiin akka inni gargaaramuu fi yaada inni naa qoodu irratti wayim dammoo yaada irraa qoode yookaan wannuma gaarii naan jechuu danda'a. Wannuma gaarii saniin wajjin haasaa jechuudha innis gaafa dhufe yoo mee dhufaa jira jirta beektu jirta. Jeffra. Akkam. Gamati. Ayyaadha. Ayyaadha. Jirta. Jirra akkam. Ayyaa. Kamre. Akkam. Nan ture. Barfatte maali? Hojiirraa waan dhufeef malee hin barfanne. Akkamati. Akkam. Nagoo miti. Ayyaadha. Jiruun akkam. Jiruun maan jettu akka. Maan jettu. Yaarii. Sitti bareedeedha. Maal natti bareedette? Maal natti bareedette? Har'a nagwaaf na waamte natti fakkaata. Yoo ani kanas yaametti waan biraa dhimma biraati miti. Jawaatis miidiyaa kanarratti hin beektaa. Biraas immoo itti dhiyaattaa hin beektu. Baay'ee. Walitti isin yaannaa kaan dura moo riyaa turre. Achi deemee fidee beekaa moo wal dagataa ture namni. Sirreetti. Uumaa seensi hin dagata. Wal arginee guyyaa lamaan tokko haasofneerra garuu biraan keechan akka malee. Nagaa isaa jedhu. Siraani nagaadha maal ta'etti fayyaadha yeroo. Wanta Nagooma na barbaadde gaa waa'ee firaati. ayan nagumaafin si barbaade yoo firaan waan inni irra jiru hin beekta jedheetuma yaada. Wanta ta'e san immoo yoo kana jedheetu wanna sitti muyyuu hin qabatu yoo hin beekta. Dhugaa dubbachuu fi firaa naman jaalladhu naman kabajuudha. Hiriyaa koo ture hiriyaa gaafas hin jedhu yeroo duraa'itti wajjin barannee naman kabajuudha ammas akka inni miidhamu barbaannedha waan hundaayyuu beekaa jechuudha. Siin akkasiin obboleewwan taatanii siin beeku siin har'aan kinoo wal argee baay'ee jechuun baay'ee tokko nama raraa jechuudha maaliif waan inni keessa ture ammaa beeka seeranan beekaa jechuudha. Anumtuyyuu odoo obboleessa isaa argadhee yookiin nama tokko argadhee yaadaan ture numtuu moora si argachuudhaaf gammadeen jira. Waan ati na waamte immoo si beekaa mere. Waan addaa ta'e sitti himuuf oduu hin taane biyaansi beektaa ani mucaan nu jechuudha isa baay'ee nama kabajnu nama waan bakka guddaatti isa eegnu akkana isin ta'a jennee too wanna yaadne guyyaa takka abjuu baddeenu waa'ee isaa kana nu waan gaariidhaan beekna. Namni nu jedhu namumtuyyuu waan badaa isaa nutti haasa'e inni akkas jennee too fudhannu si galee garuu ani gaafa nama waan isaa bokkan obboleessaa miree wajjin dhalattanii waan baay'ee wajjin dabarsitanii wal beektu miree seeran. Ani immoo wajjin barannee wal beekne nus aga tokko jechuudha kan kee hin beeku nan jaaladha waan jedhe soba ta'a akka kan kee hin jaalladhu nabi yaada fi waan jedhe akka kan kee yaaduufi. Si galeemi garuu immoo firaa itti maan ture akkuma inni dhufeen yaamee firaa waan kana keessaa ba'ii caaltuun kan muktaarii yookiin immoo nikaa irraa qaba waan ta'eef akka barbaadetti reebuu danda'a. Reebichi muktaarii ishii reebu garuu gaarii miti sirriidha hin jedhuun maaliif erga innis dhiisee firaa wal jaallatanii reebuunis hin qabu garuu immoo isaa kanatti namni hunduu reebuu danda'aadhaan nikaa irraa qaba. Kanaaf atiin jedhee maalin jedhan beekta keessa darbee abbaa barbaadeetu si jaallata abbaa barbaade atiin beektaami abbaa barbaade dubbii faana haasofti ati abbaa barbaade jaallachuu hin dandeessaa. Dubartii nikaa ofirraa qabdu maaliif jala fiigdaa dhiisi jireenya kee balleessaa ati nama kabajaa qabdu gorsaa ture dhugaa dubbachuuf jechuudha. Osoo inni muktaarii walii loliin muktaariin dabaddabin akka namaa wal lolu dursee naa galee jechuudha.
dhiisii waan kana keessa si xiqqeessa wanta akkanaayi wal lolti wal dabaddabde maqaa keetu badaa kussiif hin malu dhiisedhee gorsee itti beera jechuudha durumaayyuu amma garuu gosa namaan dhagoo mucaan keessa dhugaa nama akkasiin argeen beeku rabbi garaa keessaa na beeku maaliif asin jedhetti osuma beeku jaartiin kaa qabdu jaalala garuu nan beekaan jaallateera dhuguma hoo nama tokko jaallatte beektaa bareedadha malkii qaba ni maal qabatteen jaallattu jaalala akkasiin jiru jaalala amma fuula gaarii qabanii maayidhaanii miti jaalalli gaafa sitti dhufu garuu immoo jaallateera osoo jaallatee jiru immoo itti yaaduu qaba ishiin jaartii namaatii nikaan kun irraa bu'eeraayi yookiin immoo ishiin hidhaa jirti mitire karaa kamiin ani ishii waa'ee ani ishiin kiyyaa dhiisee hidhaa keessaa baasee callisee raawwate gaafa immoo ishiin deemtee seeratti illee himachuu dandeetti beektaa Muktaar dhugumaa firaan jaalatte taanaan yookiin immoo wanta gazzaba qabuuf jaalachuu dandeessi hin beekamu durbi immoo nama ganti beektaa beektaa mitire haga tokko gorseera kanaachi maal gorsina ammaa akka namni ol lolu dhumaan beeka yaani waan gaariin goone inni beektee jechuudha amma inni waan gaariin goone garuu immoo anis yaada kee anama mucaan keenya kun jechuudha isaa akkana ta'u wayim dammoo ani guyyaa takka nu akka maatiitti yaada akkanaa irraa eegnee hin beeknu si galee garuu immoo ani eegeen beeku malee nama guddaa akkasii ta'e inni gaafa akkasii ta'e nama nikaarraa qaba dhiiseera bakka eega namni kun dhiise maaltu nama guddaa ta'e waan kana keessa seesee irraa hoo deebi'e Muktaaris innis caaltuun gaafa achi baate immoo Muktaar seeranii mattee sin barbaadattee nikaa ofirraa eegsistee kara firootti deebi'uu hin dandeessi jaalala dhugaa taanaan yoo dhuguma jaallatte ta'e kara firootti deebi'uu hin dandeessi jechuudha. Garuu immoo inni akkasitti yaaduun isaa rabboo dhugaa ani dhiifoo naa godhitoo jechuudha. Baay'ee ilaalee tan taasise baqqaama. Dhugaa laalamma beekee maal akka ta'e beektaa ani gara tokkotti gaafa ilaalu ani firaa jechuudha baay'een iftaarii baay'een bakka baay'een dhiphachaaf hin ture garuu immoo dhiyeenya kanatti gaafa yaadee dhufana mucaan kun sila maraatummaadhaan nama qorichaan tuqe immoo maaltu isaa akkana godhe jedhee gaafa ilaalus jaalalaaf jecha aarsaa kafalaa jira natti fakkaata gaafa ilaalu mucaan kun eenyurraa akka kaffalamu akkamitti akka kaffalamu beekuu qaba maaliif jaalattee mitire ushiin rakkina keessa jirti waan ta'eef amma inni jaalala jedhee itti deemurra karaa danda'uun waa'ee jaalala san dhiisee ishii baasu yookiin maatii caaltuu barbaadee waan tokko gochuu caaltuun erga achi baate isa immoo Muktaarii mattee nikaa sana ofirraa eegsistee firoo dhuguma hin jaalattee ta'e kara firootti deebi'uu hin dandeessi gaafa san namni kana jedhee dubbatu hin jiru egaa seera beeksisa. Amma laali beekii walumaa galatti laali beekii maal akka ta'e beektaa ani yoo danda'ame nama yaadan na deeggareetu waan kana keessaa mucaan kun akka ba'u. Ani boona godhe akka nama baratanii ta'aa mucaan kun akka hin beeku garuu nama guddaadhaami akka nama baratanii firaan nama akkasii seene tokko asitti immoo beekii anamma inni obboleessa kiyyaa miti. Abbaan barbaade jechuudha sitti immoo abbaan barbaade jechuudha isa jechuudha inni waan barbaade dalagee waan barbaade godhe sababa godheef waan godheef isaatu beekaa miti garuu immoo namni kamiyyuu jechuudha yoo danda'e isa qaaman argeetu firaa wanni kun sirrii miti. Argeeran itti meera tanaan dura mucaan yaadu bakka akka nama baratin hin baranne malee maali yaadu qobar dhugaa ati obboleechaatiin gorsine gorsiteetta miti. Gorseera garuu maal akka ta'e beektaa ani jechuudha ani isa akka lubbuu kootti hin jaaladha galee garuu yoo inni miidhamuu taayitis calliseetis laaluu hin barbaadu garuu immoo abbaan barbaade dhufee ta'u jechuudha bakkuma argetti maqaasaa akkana inni akkasii inni yoo jedhee anis akka jedhamu hin barbaadu anuma silan jedheef sun taane anis akka inni jedhamu hin barbaadu jechuudha maqaasaa akka gadi buusu abbaan barbaade akka barbaadetti jecha darba akka itti fayyadamee taasisuu hin barbaadu dhugaa dubbachuudha. Anis akka inni namni tokko itti dubbatu maqaansaa akka badu hin barbaadu osoo hin barbaade akka inni karaarra hin jirre dhaqee firaa waan kana keechaa bee waan kana namaa waloluu dandeessaa maqaa kee gadi buusaa namaan wal karatti seeniin jedhee gorseera itti mee Muktaar qabee yoo reebsisee ammas immoo jechuudha beekii maal akka ta'e beektaa saayidoo wallolee laal beekii maal akka ta'e beektaa ammas immoo yoo dandeechan abbaa sibicha si qofaa miti warrumti jechuudha isatti dubbii waan adda addaa yaadaa jiran kun yoo dandeechan karaa seerati yoo himda immoo yoo dadhabdan immoo gorsaa baqa nama itti ergaatu gorsaa sanyii hawaasni malee atobboleecha miti. Nama na dabbara amma dhiifama naa godhi to'an abbaan barbaade hoo dhufee ta'u waan barbaade waan isaa natti dubbate yoo jechuun hin qabu malee ananyuu na dabbara malee ana keessa darbee garuu immoo annan jedhaan maaliif an jedhaani gorsaan ture itti maan ture namni biraa garuu akka itti dubbatu hin barbaadu kanas beek micaa kana akkamitti gorsinaa yookiin immoo karaa kana akkamitti baasnudha malee inni amma sosoo dhabnee anaafate wajjin deemnee gorsine nun dhagoomen ani waa itti godhanii wallaalaa ta'e waa tokko beekumsa waan beekuu natti fakkachaa jiru ammaan.
Sanyatti nama tokko soositee kan gootaati. Xiqqaadhaa miti isaadhaati. Ani godhu laal beekisha. Maal akka ta'e beektaa waan ati beekuu qabda asirratti oduu obboleessa kee tokko jechuudha. Waan wayiitu oduu godhe jechuudha. Obboleessi kee waan badaa wayii oduu godhe jibbitu bara. Jibbitu. Kallattii Rakkoo saasaan waan gootu qabdu keeti waan ta'eef. Saniifuu hin jedhe. Ani amma laalla dhugaa dubbachuudhaaf ani namni kamiyyuu na biratti firaatti jecha darbaa hamaa hoo dubbate ani natti hin tolu. Maaliif ofii kiyyaa wannan aarsaa kafalu hundumaa waan kana waan baay'ee godhee ta'u mucaan kun keenya maal akka kan akka obboleessa jechuudha. Hirkattummaa nama takkatti oduu hin hirkatin gargaarsa nama takka oduu hin barbaadin ofii kiyyaa wannan godhuu qabu hundumaayyuu godhee ta'u mucaa kana keessa akka inni bakka isaa duraatitti deebi'u gochuudha malee ani abbaa barbaade ejjedhee ta'u dhaggeeffadhee ta'u jechi abbaa afaan barbaade akka afaan itti banu hin barbaadu. Galee anis hin barbaadu sanyii anis hin barbaadu namni tokko qofaa miti namni qofaa miti namni kamiyyuu jechuudha. Anis hin barbaadu. Kanaafuu ani amma kanaan siin jedhu maal akka ta'e beeki yoo akka hin beektadheetuma yaada walitti inni dhiyaattanii kana dura hin beektanii amma ta'ee yeroon namni hin taa'u waan ta'eef namni waan adda addaa yaada walirraa fagaachuu danda'a. Walirraa fagaachuu danda'a. Yeroo tokko namni walitti dhiyaachuu danda'a yeroo tokko namni addaa fagaachuu danda'a. Ani amma kanaan siin jedhu maal akka ta'e beektaa? Asitti osoo akka duraa wal beeknu walirraa fagaanne sanii silaanni ammas wal dagachuu danda'a ture wal daganne namni kun osoo hin jedha qeeru san hin gorsu. Ammas moo waan kana keessa akka bahu gochuu hin dandeenyu. Garuu immoo nu dhagoo qaba maal innis nama baratee miti nama guddaadhaa miti dhagoo qaba. Nama gatii jaalalaa kaffalaniifitu jira ani kaffalletu jira. Deebisee immoo bakka waan kana keessa bahu qaban. Ani gabaa mootti inni caaltuu dhiisuu qaba yaadni kee. Ati kam jettu? Anis amma kanaan barbaadu falli isaa caaltuu dhiisuu. Caaltuu akka dhiisuun barbaada. Gadda hidhame kanaa jedhee hidhame amma hidhaa ba'e miti taragaaggee hoo dandeenya wajjin dhagnee gorsinaa murtoo inni sirriin caaltuu dhiisudha. Bakka gaafa caaltuu hidhe gaafa inni caaltuu achi dhiise muktaarillee cincoo gadhiisa. Waa'ee ishii gaafa dubbachuu muktaarin dhiisa yoo barbaade caaltuun achi baatee seeratti mattee waan barbaadde goote kara jirutti deemuu hin dandeessa. Inni immoo kabajaa maalaaf ba'ee nama meeqatu sagadachaa oola nan beekaa baran. Nama meeqa bar kan caaltuu yaaltu ani waan ishii irratti sadeen beeku. Nama meeqa garuu karaa jiru nutis gorsi yoo dandeete wajjin dhagnee gorsuus hin dandeenye dawwalleef jechuudha. Bakka jiru. Inni guddaan isaa anis kan barbaadu inni karaa isaatti deebi'ee too akka waan ergitanyadha immoo innis immoo inni ani amala isaa keessatti hin jijjiiraman dheetuma yaada. Ani kana dura isin dura wajjiniin guddadhee wajjiniin dhaladhe waan ta'eef amala isaa dura waan nan bareechee beekuuf Hinaara beekta namni caaltuu natti dhufee diina kootii beekta. As ilaala isaan laanin gaa. Hinaara beekta sanyii namni caaltuudhaan natti dhufee diina koote. Ani viidiyoo keessa inni ilaalaan ture akkitti bakka hinaara bakka baay'aadha. Maaliif? Ani qaamaan argee nan dubbisu ani obboleessa karaan godhuun qabu waan ta'eef. Maal lagatee na biraa deeme bara ammaa guyyaa baay'ee narra deemi. Yoo na biraa deemu hoo ana na daddarbee na biraa deemu arge beektaa ani amala tanaan dura irraan eegne wayii ana gizee inni na gorsu yeroo inni na gargaaruun beeka malee ana akkatti yoo inni akkatti natti dubbatu argee hin beeku. Amma akkam godha sitti immoo dubbiin dheeressinu. Inni aarii kana keessa mana hidhaatiis beekoo kana beektaa namni yaaduma isaa jijjiiraa mire qayyarachaa deemu waan ta'eef amma yaada isaa hin beeknu yoo dandeechuu argatte gorsi yommuu wajjin deemnee itti haasofnettas naa bilbilii kanarra immoo karaa nama tokko gurguddaan hin jiraa mitire yoo viidiyoolee waraabuu baatte nama gurguddaatti ergiiti akka itti haasa'an godhe. Viidiyoo waraabuu qofa osoo hin taane yoo viidiyoolee waraabuu baatte kaameraa duubatti nama itti ergiitoo si'a mitire kan beeku. Anamma san beekaatti baradheera waan jiru wajjin goona waan kana keessaa bahuu qaban dhiisuu qabu. Filannoon kun kana. Anis kanumaa. Isarrallee immoo osoo bakka waan hundaayyuu dhiifama gaafatee iddoo osoo dhiisee jireenya isaa jiraate filaan kanaa ol jiraata. Anatti nama naa jechuudha. Osoo danda'amee dhiisee dhiifama bakka jireenya keessa jeequdha jedhee namoota wal lolleessanis osoo dhiifama gaafate hin danda'a jechuudha. Kanaaf dubbiin baasnu yoo argatte haasofsiisi. Kaameraa duubattis nama gurguddaa itti ergii. Innaa waan hundumtuu ni sirrata. Inni sarraan malee aarii kana keessaa hin baha. Namni beektaa ofittoo deebi'ee ofoo argate hidhaan kana keessa hin jira. Maatiin koo kanatti akkasa obboleessi koo nafaa dhiphachaa jira hin jedha. Atillee immoo hin dhiphatini. Maaliif inni nama guddaa ta'ee ati immoo deebitee gorsuun kan kee dhiphachaa jirta. Namoonni bakkeedhaa waan barbaade jechuu danda'a waan ta'eef wanti sirran hin jiru ati.
abshir innis karaa isaatti hin deebi'a. Hin gorsina bakka gorsaan waan dubduu kasirraa waan ta'e ulee ni miti. Gorsaan sirraa'ee ishirraa fagaata. Jireenya isaatti hin duraatti hin deebi'a jechuudha. Ashi? Ayyeesh bakka galata. Wal argina naa bilbilii. Nama immoo karaa duubaa itti argi.